Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maaliifin dhaladhee ga'een kiyya maalii maaliifin dhaladhee waan hin jedhuun dhabe ergaan of gaafadhee baasee buusee laalee hedduun of tuffadhe mirgaaf bitaa laalee biyya garaa garaa gurbii uummatee dhiiraa fi shamaran gariinis madrasaa kun miskiita ijaaraa ani kana keessa waman qabu carraa maaliif ta'e garuu tiyyatun maalumaa yaa rabbi yaa allah sammuu ilma namaa fageesseetii ilaalaa kana bira taree gariin hospitaala addunyaarra deemeen jaara mana yaalaa ani hoo ta'eetiin diinaaraaf riyaala wamaa baasuun fedhu kismattiin tuula donnummaa dhaala tiyyatun addumaa kiisaa baasee kennuun dhakaarra na cima donnummaa qofaa miilatti tummiidhama waa hedduu dhagahee naaf galeera amma yaada kiyya kana jirjiiruun dirqama maaltu beekata san addunyaarraa deema. Lakkii kun nan baasuu yaada koon jijjiiraanis kennamaa wajjiniin hiriiraa naaf galeera karaan kanaatu hiriira qopheeffachuun qaba guduunfaa karaa naaf galeera karaan kanaatu diriira qopheeffachuun qaba guduunfaa karaa ergamaan rabbiidha yeroo nuuf himanii hadiisa sahiifa keessa dubbatanii akkana nuun jedhan addaan beeksisanii irra haa jiraatu nagayaaf rahmanni qabeenyaaf ogummaa yaadaan qabus xaaree kan beekus beekumsaan gorsaan war gargaaree namni rabbiif jecha masgiida ijaare jedhan rabbiin mana ijaaraaf jannata keessatti kan kana dubbate beeka anaa miti ergamaa rahmataa rasuula rabbiiti obboleewwan kiyya ikwaanii ikwatii jannata bitachuun akkuma salphaatti ofitti ajabaannu boru har'aa miti gaaffi manni jannataa kun laata kan akkamii hagam takka guddaa dhahoo fooqii meeqaatamii rabbummaan haa beeku mootiin dachiifsamii kan irraa ijaarame miti dhagaaf muka bareedina isaa rabbumaatu beeka ani isa takkaan isiniif akeeka maalirraa ijaarame milkiin ajaa'iba qawluhum qawlii rabbii jabaa bifti isaa guutuu warqiidha dahabaa kan kana argate hee dhiiroo maal dhabaa homaa itti naf milkaawa dhugaatti saniif ol kaawwadhaa waan qabdan kennaatii buddamte karaan baruuf isiniif taatii dheeratus oduudha nagayaasitti ergaadhaaf yoo ta'u tunuu bu'aa buusti ani kana walaloo isinii dhiyeessa mina abdallaa waleeti hamma walaloo biraati walitti deebinuttu nagayaaf naaf turaa bakkuma jirtanitti nagayaaf naaf turaa bakkuma jirtanitti.